ragaa ittiin isin ga'ee kun qophii bashannana addaa ayyaana masqalaa sababeeffachuun OBN bulchiinsa godina Shawaa Kibba Lixaa wajjin ta'e isiniif qopheessi kan daawwataa jirtan kabajamtoota hordoftoota keenya. Amma immoo kanatti aansuudhaan keessummaa addaa qophii bashannanaa kanarratti argame isiniif kan dhiyeessinu ta'a. Bara 1985 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti Shawaa Kibba Lixaa keessatti kan dhalatte. Yeroo umriin ishee waggaa 16 ga'u biyya ishee meetira 400 fi meetira 800 fiigichaan tajaajiluu kan isheen jalqabde. Hanga ammaattis dirree atileetiksii kan gootonni baay'een itti wal morkan irratti baargamaaf biyya keessa dabalatee meedaaliyaawwan 60 argachuu dandeettee jirti. Bara 2018 akka lakkoofsa warra faranjootaatti Biraaziil Riyoo de Janeerootti meedaaliyaa meetii biyya bakka buutee argachuudhaan warreen alaabaa biyyaa ol qabanii mirmirsisiisan keessaatiis adda dureedha. Maaraatoonii Dubaayitiin immoo kan hin dagatamnee fi tokkoffaa ba'uudhaan meedaaliyaa warqee argachuun cinaatti alaabaa biyya keenyaa ammas irra deebi'uudhaan kan akka mirmirfamuuf gahee guddaa taphatteedha. Kana qofaa miti maaraatoonii Laandaniitiinis biyya bakka bu'uudhaan meedaaliyaa naasaa argachuu dandeessee jirti. Eenyu laata meedaaliyaa addunyaa irraa hunda kan sassaabatee gola ofiitti galfate jechaa akka jirtan shakkiin qabu atileet Assalafech Margaa gara waltajjiitti naasimadha. Amilee kennaafi. Atileetiin kun har'a kan waltajjii irratti argaa jirtan waltajjiiwwan addunyaa gurguddaa irratti warreen adii kaasanii hanga warreen gurraachaatti mana isaanii ta'anii hanga bakkatti argamutti warreen dhaabbatanii harka rukutaafii ture waan ta'eef hamilee kennaaf hime. Warri godina Shawaa Kibba Lixaa biyya eeguu irratti qawwee baatee waraana ammayyaati hanga waraana kaan immoo miila isaafi gootummaa biyyaaf injifannoo biyyaaf kanneen akka Assalafech Margaa gahee isaanii baataa turan waan ta'eef keessummaa kabajaa qophii bashannana addaa OBN bulchiinsa godina Shawaa Kibba Lixaa wajjin qopheesse irratti nu argamu isheetiif hedduu galateeffannaa baga nagaan dhufte. Duraan dursee ayyaana kanaan baga siin ga'ee baga ittiin nu ga'een jedha. Atileetii hin ta'a jettee yaaddee turtee beektaa? Akkamitti atileetii taatee kan jedhurraa kan hojii? Ani dhugaadhuma dubbachuudhaaf atileetiin nan ta'a jedhee yaadee hin beeku. Egaa carraa ganama waan dhiyoo nama uumuga ganama namaa ka'e sana nyaatan jedhanii mitire waanni anaas fiigittuu kan na godheef. Ani duraan uumaa waa'ee ispoortii irree hin beeku Daraartuu Tulluutii fi Haayilee Gabrasillaasee Sidinii Olimpiikii yoo fiigadii ni argee sani dura waa'ee ispoortis hin beeku. Tasumaan ka'ee fiigu malee jedhee maatii kootiin inni lola walitti kaasne xiqqooshii aanaa keenyatti akkuma beektan fiigichi hin beekamu tureeyyuu achuma irraa ka'ee tanan fiigduu ta'ee jechuudha. Tole maatiin kee immoo deebiin isaanii maal ture tarii walitti bu'iinsa booda fedhii keessii kabajammoo? Na kabajaniidha sana booda anis egaa irran turree dafee tanan mana barumsatiin 800 kaadhan ture yeroo sanatti. Gobana mana barumsa gobanaati bakka bu'ee meedaaliyaa keessas dafeetuman seene achumaanuu hubannuu naa godhanii qarqaarsa naa godhaniidha maa nan dhimne jechuudha. Tolemee milkaa'ina sadarkaa addunyaattis ta'ee sadarkaa biyya keenyaatti irra geetteef ka'umsi koo jalqabaa hin dagadhu jettu gara addunyaa atileetiksitti gaafa dhuftu maal ture? Ani kan hin daganne fiigicha maaraatoonii Barliinii. Biyya koo bakka bu'ee maaraatoonii irratti yeroo duraatiif yoo fiigu baay'een itti boona. Maalifin akkuma biyyattiittu akkuma biyya Itoophiyaatittu meedaaliyaan arganne tureeyyuu Alam Waancaadhaa seenaa'uma Alam Waancaattuyyuu sana dura Faaxumaa Roobaa Olimpiikii irrattiree warqii nuuf iddusi Alam Waancaatiin seenaadhaan hin qabnu tureeyyuu sadaffaan ba'e yeroo sanatti 2009 akka lakkoofsa faranjiitiin jechuudha.
sana booda akkuma seenattu ammoo marree nama sadii nuti mucaammaa dhiyoodhu marree meedaaliyaa fidde wajjiniin nama sadii jechuudha akkuma seenattu meedaaliyaa keessaa kan seenne jechuudha. Biyya keessattis biyya alaatis meedaaliyaa 60 manuma Hassan Lafeesh Margaatti argamaa jedhu dhugaadhaa? Eeyyee dhugaadha. Sanayyuu caaluu ni danda'a garuu 60 ta'a jedhee tayyaadha. Hamileen hin jiru itti xiqqaataa? Tole gaafii tokko siifaa dabalu. Addunyaan dorgommii keessumattuu kan fiigichaa kun mudannoon dhabu kan biroos haa ta'u mudannoon addunyaa atileetiksii keessatti si mudate kan hin dagadhu jettu asumaan daawwattoota keenyaaf. Mudannoo irree baay'een qabu yeroo duraatiif yoom biyya alaa deemu indi keessaa fiigicha deemee baajii nama kennama tureyyuu kan morma irratti keeyyatamu baajii sana waan qabaatiin dorgommii keessa seenuu hin dandeessu dhorkaadha. Ganama yoo ka'ee karaa baasii keessa seenuudhaaf deemu baajiin sun an hin qabu atileetonni hundumtuu keeyyataniiru. Baajii kana an hin qabu maa inni jennaan kana qabaachuu baattu malee seentuu naan jedhan. Namicha immoo organaazaricha fuuldura kootti argaan tureyyuu isuma irratti argee tanan yeroo sanatti eenyuunis afaanis nu dhibaa afaan ingiliziitiin haasa'u isaanii dhaqeetuma morma irratti qabadhee namichi utaaleetuma akka malee ta'e waan ta'eef bifatee jechuudha. Morma irratti qabadhe. Isa kan hin raafanne. Tole otoo afaan hin beekne asii deemaniitu warra afaan beeku injifatanii dacheetti dabalanii galu hamileen itti xiqqaata. Mee bara kana akkuma yeroo Hayileen faati Qananiisaan faati atileetonni Itoophiyaa tokko hamma 8 faati tokko hamma 4 faatti ba'aa turan bara kanatti injifannoo guddaa kan galmeessaniif seenaa hojjetan atileetonni Itoophiyaa yeroo sana gaafa teessee ilaaltu maaltu sitti dhagame asumaan sanuu kaasi? Alaa Waancaa barana taasifame organ irratti taasifame irratti dhugaa dubbachuudhaaf seenaa guddaadha ijoolleen keenya kan hojjetanii baay'ee miira addaa keessa ture. Atileet Taammiraat Tolaatiin nuti hiriyaadha miinzeedhas maatiidhas baay'een jaaladha mucaa cimaadha. Fiigicha isaati kaniin maaraatoonii sirriitti miira keessatti taa'ee ilaale isa bichaa otoo hin ta'in akkuma seenaa Itoophiyaattu biyyattiin haalli irra ishiin jirtuu fi isaan dhaqanii seenaa sana galmeessuun isaanii akkuma biyyattiitu adda waan adda ta'eef gammachuu guddaa natti dhaga'ame. Tole xumura irratti waan jettu yoo jiraate asumaan carraa sii kennee atileet Hassan Lafeesh gara iddoo keetti si geggeessa. Egaatti qophaa'ee waan hin dhufneef malee waan baay'ee haasa'amuu hin danda'ama. Biyya keessumattuu naannoo godina kibba lixaa Shawaa irratti hojjechuun nu afaa itti hojjetu qabna. Jabaadhaa dargaggoon hin jiranii misooma akkuma dura kaasan sanatti wanta baay'ee naannoon kun hin biqilchiti. Umbastii sitti gochuunis hin danda'ama dhugumaa irratti hojjechuu qabna. Warri immoo qaamni ilaallatu kana nu qarqaaruudha qabu nutis hojjechuudhaaf dhufnu. Yeroo baay'ee ani waan keessa darbe waan jiruuf carraa kana waan argadheef nan kaasa. Waan fe'es ta'u biyyuma kana naannooma kanatti an dhaladhees guddadhees seenaa kanas waan hundarra kan hin darbe ani maatiin kiyyoo hundinuu aanadhuma walisoo keessa dhalataadhuma aanaa walisooti. Egaa kana yoo hin jedhu asitti hojjechuu fedhii dhabee miti haalli naan mijanne yerootti ana har'a abbaa urjii sadii Finfinnee irratti hoteela nama 100 ol hojjetaa nama 100 ol na jala jiranii oon kana hojjedhu duraan dursee asin dhufee gaafadhe tureyyuu haalli naan mijanne. Egaa namni kaayyoo qaba hojjechuudhaan qaba waan ta'eef lafa bitadhee tanaan Finfinnee irratti hojjedhe. Har'a nama kana hundayyuu bulchaa jechuudha. Otoo yeroo sanatti haalli naa mijate anasitti haala walisottis hojjechuu fedhiinuman qaba. Fedhii dhabees miti hin jibbus maalifuun kan itti dhaladhe biyya abbaa kootiti biyya haadha kootiti kanuma jechuun barbaada. Jabaanni hojjechuudha qabna. Warri amma dhuftanis egaa dargaggoodha hojjechuu ni dandeenya wal qarqaarraa jabaadhaan jedha kan man dabarsuu danda'a. Asuma nu turta hamileen itti xiqqaataa warreen asii baatanii maallaqa horattanis kan bakka biraas koottaa godina Shawaa kibba lixaatti investi godhaa yoon humna argadhe deebiin dhufa jedhaa jirti. Kaawwanis asumaan koottaa investi godhaa yaada jedhu kan isheen dabarsite
badasa qabdi atleet asallefech marga asmolta jirati badasa godina shaakib balita isheedaf qopeesida akke sanif kenani bulchan as walta jitinu dufajiro hamile asa kamu jechar sura goticha jajjas match garasoduki godin shawakib balita isheedaf gumache jira gotum madannu tajajil tawantif sura gota tu chef malajedani jiru hamilin titikat tore wanje tokabati asuman ani gota re isan re ngawu isan ke satti wa mamukiya fa amile guddatu natidaga majira ojjechu daqamna kuma seena sanit tisrit ojjechu ni dandeenya wanti nuwanqatun jiru wal ta'uda male wanti bra wanti nuwanqatum tunjiru walin ojjanna injaba na wal gorsina beka qamna barata qamna kanuma jechu barbada ani ojjechu daf fedin qaba kuma dura kanuma baqa galatuma atleta sallefech margafi bulcha godina shaakib balita obbo taaye guddisa heddu galate fanna gara wal tajjitinu simadda Nugara Tefadani.